Dura dursoo suuraan tun suuratul bayyinaa je'amti. Isiin suuraa madiina'aati. Aayaanni isi'ii 8, lakkooysi isi'ii 98. Isiin eega suuraa xalaaqatii buute. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni maqaa Rabbii rahmata qabuuti. Lam yakuni alladhiina kafaruu min ahli alkitaab. Warri Rabbii tokkichatti kafare kan warra kitaabarraa ta'e isaan Yahuda'aa fi Nasaara'aa orma kiristaanatii. Kitaabni isaanii Tawraati fi Injiilii. Warri jara lamaan kanarraa Rabbitti kafare Yahudan nama Uzayri je'amuun ilma Rabbiiti jettee kafartee. Ammoo Nasaaran takka ormi kiristaanaa Iisan ilma Rabbiiti jetteeti kafartee. Wal mushrikiin ammas ormi mukaa fi waan biraa kan akka taabotaa Rabbitti qindeessee ibaadee kafare munfakkiin. Jarri sadeen kun karaa kufri'ii kan keessa jiran san warra gadhiisu hin taane hattaa ta'tiyahumul bayyina hanga ragaan isaanii dhufutti. Rasuulun min Allah, ergaan iimaanaa kan isaanii dhufu sun nama Rabbiin isaan qajeelchu'uu jecha isaanitti erge. Inni Nabi Muhammadii nageenyi isaanirratti haa jiraatu. Yatluu suhufan mutahhara, kan Qur'aana namni waan Rabbiin hin je'in itti ida'urraa qulqullu'uu isaanirratti qara'u, kan waan isa keessa jiru isaanii himu yookaa dubbisu. Fiihaa kutubun qayyima, kan waan Nabi Muhammad qara'u san keessa heerri qajeelan jiru. Duuba hoggaa Nabi Muhammad Qur'aana isaanirratti qara'u orma Yahuda'aati fi orma Nasaara'arraa nama waan Qur'aanni je'u dhugoomsee Rabbii tokkichatti amanuutu jira, kan akka Abdullahi ibnu Salaam ilma Salaam kan mataa ulamaa'ii Yahuda'aa ta'e, ammas kan akka mootii Habasha'aa kan diinaa Nasaara'aa akkaan beeku, kan Qur'aanni irratti qara'amnaan dhugoomsee Rabbii tokkichatti amane, kan gaafa inni du'e Nabi Muhammad nageenyi isaanirratti haa jiraatu salaatul ghaa'ib salaata janaaza'aa Madiina'arraa Habasha'atti irratti salaatan. Maqaan mooticha sanii Ashamaa haa tayuu biyya itti awwaalame sanitti Ahmad Najaashii je'ameeti beekama. Ammoo Yahuda'aa fi Nasaara'arraa gariin warra waan Qur'aanni je'u dhugoomsuu dide takkaa waan ergamaan Rabbii dhufeen qeebaluu didee kafareetu jira. Namaan Rabbi je'ee takkaa ilma Rabbiiti je'ee. Wamaa tafarraqa alladhiina uutul kitaab, warri kitaabaa Yahuda'aa fi Nasaaran gariin Nabi Muhammaditti amanee, gariin Nabi Muhammad dhugoomsee itti amanee, gariin isaanii dhugoomsuu didee itti kafaruun kun isaanirraa argamee akkatti addaan hin baane, addaan hin babaan. Illaa min ba'di maa jaa'athumul bayyina, eega Nabi Muhammad ergamee Qur'aanni isarratti bu'eeyi malee. Maalif? Odoo Nabi Muhammad hin ergamin dura akka yoo Nabi Muhammad ergame itti amanan Yahuda'aa fi Nasaaran hundi irratti walii galanii jiran. Ammoo eega ergame akkamitti Muhammad nurraa tayuu oolee, Banii Israa'iil irraa tayuu oolee, takkaa Yahuda irraa tayuu oolee Arabarraa taye je'aniiti itti amanuu didan. وما أمروا إلا ليعبدوا الله. Yahuda'aa fi Nasaaran kitaabban isaanii Tawraati fi Injiil keessatti waan biratti hin ammaramne, hin ajajamne, Rabbii tokkicha ibaaduu malee yookaa tokkummaa isaa yaaduu malee. مخلصين له الدين, diinaa isaanii Rabbiif qulqulleessanii, kan isatti waan qindeessine, kan ilmaa abbaa tayuu isaa hin yaanne. حنفاء, isaanii jallina dhiisee gara haqaa jallatu. ويقيموا الصلاة, ammallee salaata salaatanii Rabbiif gajje'utti ajajaman. ويؤتوا الزكاة, ammas zakaa baafatu'utti ammaraman yookaa ajajaman. وذلك, duuba waan itti ajajaman saniin dhaabbatuun, دين القيمة, diinaa takkaayuu amantii qajeelaa. Duuba Yahuda'aa fi Nasaaran waan Rabbiin Tawraati fi Injiil keessatti itti isaan ajaje dhiisaniiti akkamiin Nabi Muhammad nurraa tayuu oole je'anii kafaran. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين, warri Yahuda'aa fi Nasaara arraa orma kiristaanarraa Nabi Muhammaditti kafare, akkasuma warri Yahuda'aa fi Nasaaraa malee jiru kan Nabi Muhammad dhugo oomsuu didee Rabbitti kafare, في نار جهنم خالدين فيها, isaan warra ibiddaa kan zalaalamii keessaan baane. أولئك هم شر البرية, isaan irra hamaa waan Rabbiin uumeti. Waan Rabbii isaan uume dhagayuu didaniif, kan wanni biraa hundi dubbii isaa dhageessu. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات, ammoo warri Rabbitti amanee waan Nabi Muhammad dhufeen hunda dhugoomsee waan gaarii namaa sa'aa tolu dalage, أولئك هم خير البرية, isaan irra gaarii, irra caalaa waan Rabbiin uumeti. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن, sawaabni isaanii, galanni isaanii Rabbii isaanii biratti jannata keessa qubatan. تجري من تحتها الأنهار, jannata yookaa masnoo manootii isi'ii jala lagootin hedduun olii gad keessa yaatu. خالدين فيها أبدا, kan zalaalamii jannata takkaa qananii jannataa san keessa taa'anii qanani'aniin. رضي الله عنهم, Rabbiin warra isatti amanee waan gaarii dalagirraa jaalatee jira, waan isaan dubbii isaa dhagayaniif. Wanni jaalala Rabbii ifii argatu irra caalu hin jiru. ورضوا عنه, warri Rabbitti amanee waan gaarii dalage sunis Rabbirraa jaalatan takkaa akkaan gammadan, waan jannata seenanii jaalala Rabbii isaanii argataniif. ذلك لمن خشي ربه, akkasitti jannata seenanii jaalala Rabbii argatuun sawaaba. Takkaayuu galata nama qixaaxa Rabbii sodaatee waan inni dalagi je'een dalagee waan inni dhiisi je'een dhiisuti. Rabbiin warra akkanarraa nu haa godhu.